Welcome, baga nagaan dhuftan ahbaabii fillah. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Arra gubbaa olii tana jirra, arra gubbaa olii tana laa, gubbaa tana rabbi na baase arra. الحمد لله رب العالمين. Minaaraa dheertuu tana gaa namni gaa gartee jala dhaabbatuudhaaf gartee hawwaa ture. Fooqii jalatti kee dhaabbatuudhaaf hawwaa ture. Har'a bakka hin daawwatin hin qabu. الحمد لله رب العالمين. Wayita namni karaarraa garee xawaafee kalee xawaafee gartee karaarraa gale hunda akkasittuun amma alhamdulillah bakka tana gartee hunda daawwadhee fixee amma gartee asiin isinitti dhufee rakaa lama salaatee sitti as bahe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirtu ahbaabi fillah, naga qabduu, fayyaadha? Alhamdulillah. Bakki itti atoo rorroos asuma gaa. Atoo rorro keenya du'a ma beeyta, istighfaar ma beeyta. بسم الله الرحمن الرحيم. Istighfaara gaa namni umraa tataan tana dhufee beeki gaa mana siree qabatee taa'uu hin ta'u bar. Taa'uun qabu obboleessa kiyya qaali. Nyaata xiqqeessuu qaba beeku. Yoo timira dhuge timiruma nyaatu qaba beeku. Ibaada godha, istighfaara godha. Asii achi deemee gartee sunnaarra buufata. In salaata. Zikri godha. Maasha Allah. Anaa dhufu, seenaa, seenaa, mee seenaa. Share godha mee, share, share. Share godha, share. Share godha hundi keessanuu. Baga nagaan dhuftanii. Amma gaa quraana keenyallee qaraanee geeffannee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, sunnaa teenyallee salaannee geeffannee, mana rabbiitillee akkanatti deddeemnee kunoo gaa waan isin hogga dhuftanii jala suuraa haatan jala jirra gaa, as gubbaa jirra laal. Jalanni rabbiif haa ga'u, as gubbaadha jirran isin banaa gaa. Amma kuni beeytiin as jala jirti, kaabaan as jala jirti laal. Kaabaan as jala jirti, as jala jirti. Sammaadhaan qabadheesi kaabaan kun olaa as jirti. Jalanni rabbiif haa ga'u laa, kaabaan as jirti, kaabaan nuun jala jirti. Kaabaan nuun jala jirti laal as jala. Nuti amma kaabaa ol dhufnee olii tana jirra jechuudha amma, alhamdulillah. Bakka tana rabbi kiyyaaf galannaa haa ga'u. والله العظيم الحمد لله رب العالمين. Olii tana jirra jechuudha, alhamdulillah. Seenaa, seenaa, seenaa ahbaabi billaahi. Rabbiin Muhammad bayaan as dhaabe, rabbi asii isin haa dhaabu. Maasha Allah, islaamummaan akkana nama bareechiti ilaalme, maasha Allah. Guyyaa adiidha. Guyyaa uffata adii hin deemne. Arra immoo ijoollee tatakkaatiitti nutti uwwisee, rabbi isaanitti haa uwwisu. Maasha Allah. Shittoon urgaan isaanii waan biraaf akkaatti, rabbi isaan haa jaalatu. Natti hin dawwalinaame. Yaa rabbi, dawwaliidhaan dhukkee nuun irraa kaasanii jiranii. Abshir, du'aa isiniif hin godha, abshira, seenaa hangasu. Copy link share godha, copy link share godha. Waan ajaa'iba natti ta'e isin himume, irra hedduun obboleeyyan kiyyaa umraa tana in dhufan. Yeroo dhufan dhagaa hajarul aswad san, wallaahi, nama rabbi carraa tolche qofaat dhungata. Akkam nama rabbiin carraa tolche qofa, nama rabbiin carraa tolche qofaatu mataa achi seensisee dhungata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Irraa asin buqqa'uun siin jee bara, hanga waraanni gartee, hanga shurxaan gartee irraa qabdee as buttutti. Nama rabbiin carraa isa tolche qofaatiitu dhagaa isaan dhungata. Hinnaawaa namni kun akkanatti walirra deemuu tullaan dhagaa sanin dhungadhoo jette, yoo gaa lubbuu ta'e baasuu barbaadde qofa laa, akkanatti namni sirra deema laa, si daddarba, si miidha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, baay'ee rabbi keenyaaf galanni haa ga'u, dhagaa sanillee nu dhungachiisee irra nu bulchise. Sa'a 7tti kalee, sa'a 7tti jalqabee ilaa hanga sa'a 12titti rabbi kiyyaaf galanni haa ga'u, alhamdulillah rabbil aalamiin. Har'a immoo bakkanaan laal, muraadni kiyya naa guutamee xarra. Muraadni kiyya naa guutamuu keessa mana rabbii bakkan hin dhaqin hin qabu, wallaahi, wallaahi. Bakkan hin dhaqin hin qabu, alhamdulillah rabbil aalamiin. Daawwadheetan ka'abaa ilaa hanga kunoo waan isin agartan kan agarta achirratti illee laal. Wallaahi wallaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah amma kaabaan eessa jirti jennaan kaabaan kun as jirti. Kaabaan as jirti laal. Gamana jirti kaabaan. Kaabaan amma as jirti jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa Rabbi bidee kunoo as nu dhaabe as jala jirra amma kunoo laali kasin agartan kana. Kana hundallee daawwanneeti gaa. Shukrii Rabbii kiyyaaf galanni haa gahu. Mee du'aayin irra isinii hangasuu share godha mee baga nagaan dhuftanii share godha. Warri umraa dhufuu barbaaddan. Bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillaahi Rabbi asii isin haa dhaabu. Rabbi iddoo tana Rabbi asii isin haa dhaabu. Bakka kabajamtuu tana Rabbi asii isin haa fidu. Rabbi asii haa fidu. Rabbi asii haa dhaabu. Rabbi asii haa dhaabu. Bismillaahi atiin gartee dheebuu bakka tanaa qabdu Rabbi asii haa dhaabu. Aboo Rabbi asii haa dhaabu. Aboo Rabbi asii haa dhaabu. Yaa Allah. Rabbi bakka gartee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti Rabbi gabbaraa turan san achi gubbaa si dhaabsisee rakaa lama Rabbi si haa salaachisu. Rakaa lama Rabbi si haa salaachisu. Gaara Sawri gubbaa Rabbi si gaara gartee Jabalan Nuur gubbaa Rabbi si haa dhaabu. Jabalan Nuur alladii nazala alayhi alqur'aan ka qur'aanni irra bu'e kan nabiyyicha irratti bu'e. Iqra bismi rabbika alladii khalaq qara je'een Jibriiliin qabee fuudhe san. Har'a alhamdulillaahi bakka san seenetan salaatee du'aayii sii kadhadhe ofiifillee kadhadhe Rabbiidhaaf galanni haa ga'u. Rabbi bakka san si haa dhaabu. Rabbi bakka san si haa dhaabu. Yaa obboleettii tiyya Rabbi bakka san si haa dhaabu. Madiinaa Rabbi si haa geessu. Makkaa fi Madiinaa osoo hin ziyaarre Rabbi duniyaa tanarraa si hin oofin. Rabbi duniyaa tanarraa Rabbi si hin oofin. Aboo Rabbi duniyaa tanarraa Rabbi si hin oofin. Bishaan Zamzam Rabbi si haa obaasu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi bishaan Zamzam Rabbi isin haa baasu. Rabbi bishaan Zamzam qabdanii Rabbi dheebuu bishaan Zamzam Rabbi isin haa baasu. Yaa warra as jala jirtan dheebuu bishaan Zamzam qabdanii Rabbi dheebuu bishaan Zamzam Rabbi isin haa baasu. Yaa boo Rabbi muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Atiin quuqoon itti jirtu Rabbi quuqaa sirra haa fuudhu. Atii rakkoon itti jirtu Rabbi rakkoo sirra haa fuudhu. Yaa Rabbi yaa Allah nama hedduu haajaa deeffate yaa Rabbi haajaa muraada isaanii guutiif. Yaa Rabbi nama hedduu haajaa keessaa inni natti himate yaa Rabbi qeebaleef. Yaa Rabbi muraada isaanii guutiif. Yaa Rabbi tokko tokko isaanii ni agartaa yaa Rabbi gabrichaa gabrittii ta'e yaa Rabbi naa ta'iif. Yaa Rabbi naa ta'iif. Yaa Rabbi naa ta'iif. Yaa Rabbi gartee nama tola nutti oole yaa Rabbi tola itti oole. Yaa Rabbii keenya ka bakka bakka jiru ka bakka bakka takka taa'ee yaa Rabbii keenya haajaa nutti himatu jira yaa Rabbi haajaa muraada isaanii guutiif haajaa obboleeyyanii yaa Rabbi gamanaan nutti dhaammatani yaa Rabbi ka bilbilaan nutti dhaammatu ka miseenjaraan nutti dhaammatu ka iimoodhaan nutti dhaammatu ka waatisaabbiidhaan nutti dhaammatu yaa Rabbi hunda isaanii muraada isaanii guutiif yaa Rabbi obboleessaa haajaa natti himate yaa Rabbi haajaa isaanaa guutiif yaa Rabbi obboleettii haajaa natti himate yaa Rabbi muraada ishiidha yaa Rabbi naa guutii naa gammachiis yaa Rabbi ta biyya Dubaay jirtu ta biyya Kuwait jirtu ta biyya Qatar jirtu ta biyya gartee yaa Rabbi gartee Riyaad jirtu ta biyya gartee yaa Rabbi kiyya gaa biyyoota Arabaa kana keessa jiran hunda isaaniitu yaa Rabbi muraada naa guutiif yaa Rabbi ta biyya gartee Sumaalee jirtu yaa Rabbi ta Yaman jirtu yaa Rabbi ta gartee Suudii fi Yaman jidduu jirtu yaa Rabbi inni beeyta haala ishiin keessa jirtu rakkoo ishiin keessa jirtu yaa Rabbi muraada ishiidha yaa Rabbi naa guutiif yaa Rabbi tan biyya Ameerikaa jirtu ta gartee yaa Rabbi kiyya gartee yaa Rabbi kiyya gaa tan Dubaay yaa Rabbi gaa gartee biyya Ameerikaa biyyoota addunyaa kanarra jiran ilmaan Oromoodha bakka hunda isaan jiranitti yaa Rabbi nagatti ta'e yaa Rabbi muraada isaanii yaa Rabbi naa guutiif yaa Rabbi quuqaan isaaniitti dhaabbattu yaa Rabbi irraa naa fuudhe yaa Rabbi ta hireen itti jallattee jira ta gartee jaarsaan mokkoramtee jira yaa Rabbi ta gartee qabeenyaanis mokkoramtee jirti yaa Rabbi ta rakkinaan mokkoramtee jira yaa Rabbi ka rakkinaan mokkoramee jira yaa Rabbi ka fayyadhabaan mokkoramtee jirti yaa Rabbi ka fayyadhabaan mokkoramee jira yaa Rabbi ati irraa naa fuudhiif yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi mana kee keessa taa'ee tan si kadhadhe yaa Rabbi hajaa muraada isaanii yaa Rabbi naa guutiif yaa Rabbi quuqaa isaanitti dhaabbattu yaa Rabbi irraa naa fuudhi yaa Rabbi gartee ni dandeessa yaa Rabbi ta gartee. Tagartee biyyatti galuudhaaf yaadaa jirtu, waan ishiin barbaaddu hunda yaa Rabbi yaadaa muraada ishii naa guutifi, akka hawwii ishiititti yaa Rabbi naa guutifi, nagaan maatii isaaniititti yaa Rabbi naa deebisi. Yaa Rabbi, inni dandeessa. Nama haajaan nutti deeffatee jira, nama ilmoo gartee hin qabnee jira, yaa Rabbi ilmoo naa kenneef. Yaa Rabbi, ilmoo waladan saalihaan tayyibaan, ta'e inni itti gammadu, ta'e isiin itti gammadu, ta'e addunyaan itti gammaddu. Yaa Rabbi, ilmoo kasaaraa Rabbi narraatti hin qabini, ilmoo diinii fi duniyaadha yaa Rabbi, tagartee namaaf fakkeenya taatu, tamaatiin irraa gammadan yaa Rabbi itti naa kenni. Yaa Allah, yaa Rabbi, inni dandeessa. Yaa Rabbi kiyya, nama jaarsa fi jaartiidhaan adda adda fagaatanii walirraa fagaatantu jira. Yaa Rabbi, riskiidhaan walitti naa dhiyeessa. Yaa Rabbi, riskiidhaan walitti naa dhiyeessa. Yaa Rabbi, nama deeyni namaa irra jirtu jira. Yaa Rabbi, deeyni namaa irraa kafala. Yaa Rabbi, ta balbala kan kee halkanii guyyaa sitti tumaa jirtu jira. Yaa Rabbi, ka haajaa, yaa Rabbi, ka rakkoo ilma namaatti himatu ulfaate, ilma namaatti himatuun itti ulfaatte jira. Yaa Rabbi, kasumatti waywaatu jira. Yaa Rabbi, mee waywaatinsa isaanii sayyaanaa dhaga'iif. Yaa Rabbi, amma mujiibu muxxarra idaadaa wakshifu suu'aa. Yaa Rabbi, akkana jette, mee namni nama rakkate hoggaa inni rakkate rakkoo isaa san ana malee furuu ni jira jette. Yaa Rabbi, rakkoo irraa furi. Yaa Rabbi, ni dandeessa. Wayakshifu suu'a, ka gartee yaa Rabbi hamtuu irraa fuudhu, yaa Rabbi ka cinqii irraa fuudhu, yaa Rabbi ka quuqaatti dhaabbattu irraa fuudhu si malee hin jiru. Yaa Rabbi, irraa fuudhu. Yaa Rabbi, ni dandeessa. Yaa Rabbi, nama haadha fi abbaan irraa dhukkubsatantu jira. Yaa Rabbi, naa fayyisiif. Nama haadha fi abbaan irraa ganda akiraa deemantu jira. Yaa Rabbi kiyya, ati jannataan naa gammachiisi. Nama haadha dhabee, yaa Rabbi, qalbiin cabtee jira. Yaa Rabbi, haadha ishiidhaa jannataan naa gammachiisi. Yaa Rabbi, nama haadha dhabee qalbii cabee jira. Yaa Rabbi, haadha ishiidhaa jannataan naa yaadadhu. Yaa Rabbi, nama abbaa dhabee jira. Abbaa ishiidhaa yaa Rabbi jannataan naa yaadadhu. Nama obboleessa dhabee jira. Yaa Rabbi, obboleessa isaanii yaa Rabbi jannataan naa simadhuuf. Yaa Allah, nama karaa saaruuqaa kanatti, karaa Yamanii fi Suudii kana jiddutti obboleessaa obboleettii dhabee jira. Yaa Rabbi, ati naa araaramiif. Yaa Allah, kan maatiin reeffa isaanii hin argin hedduudhaa jira. Yaa Rabbi, hajaa natti deeffatanii, yaa Rabbi, hajaa gabroottan keetii naa dhaga'iif. Yaa Rabbi, si kadhadhee, yaa Rabbi, naa dhaga'iif. Yaa Allah, yaa Rabbi kiyya, nama Ramadaanni kun, yaa Rabbi, gartee irra nama Ramadaanni kun isaa foon ga'u miti, nama Ramadaanni kun isaa milkiidha, yaa Rabbi nuu godhu. Obboleeyyan yaadanatti himatan hunda isaanii yaa Rabbi naa guutuun malee bakka tanaa gad buusan. Yaa Rabbi, yaada obboleeyyanii naa guutuun malee asii nan baasan. Yaa Rabbi, yaada kiyyaa fi yaada obboleeyyan kiyyaa yaa Rabbi naa guuteef. Yaa Rabbi, ta waswaasaan mokkaramtee jirti. Yaa Rabbi, ta hireedhaan immoo mokkaramtee jira. Yaa Rabbi, hiree ishii yaa Rabbi naa tolcheef. Yaa Rabbi, ta hireedhaan mokkaramtee jira. Yaa Rabbi, ta hireedhaan mokkaramtee jira. Ta hireedhaan mokkaramtee jirti. Yaa Rabbi, hiree ishiidhaan naa tolcheef. Yaa Rabbii kiyya, dargaggeessa keenya ka akka malee ta'e, ka bakka hin taane dhaabbatu jira. Yaa Rabbi, bakka gaarii naa dhaabsisi. Yaa Rabbi, dargaggeessa keenya ka shayxaanaan mokkarame, yaa Rabbi, ni dandeessa. Yaa Rabbi, naa qajeelchi. Obboleettii tiyya ta shayxaanaan mokkaramtee jira. Yaa Rabbi, ati ni dandeessa. Yaa Rabbi, shayxaana ija jalaa qabi. Karaa qaceelloo, karaa keetirra, karaa bareedarra yaa Rabbi naa kaayyadhu. Yaa Rabbiin dandeessaa, jiruu imaanaa, jiruu islaamummaadha, jiruun islaamummaa alaa waa jiruudhaa hin jaamtu, jiruun quraanaa alaa waa jiruu hin jaamtu, jiruun salaatan alaa jiruu hin jaamtu. Yaa Rabbi, nama salaanni itti jabaata jira. Yaa Rabbi, salaatan haa laaffisiif. Yaa Rabbi, nama gartee quraanni itti jabaatu jira. Nama quraanni itti ulfaatu jira. Kayoonni qara'a jedhe waswaasan itti heddummaata. Kayoo quraanuma kanan dubbisa jedhe, yaa Rabbi, arrabni isaaf hin hiikkannee jira. Yaa Rabbi, mee quraana kana yaa Rabbi naa laaffisiif. Yaa Rabbi, nama quraanni itti ulfaate jira. Yaa Rabbi, quraanaan naa gammachiise. Yaa Allah, yaa Rabbi, nama hoggaanii fi iddoo quraanaa dhaabbatu qalbiin isaa waswaasaan guutamtuu jira. Yaa Rabbi, ni dandeessaa, tasgabbii kenniifi, waan isa waswaasu, waan isa heewasa yaa Rabbi isarraa qabi. Obboleeyyan kiyya, muraada keessan Rabbi isinaa guutu. Rabbi Quraana kanaan adda siin baasini. Nama hoggaa Quraana kana qara'u qalbiin isaa duniyaa irraa dantaa dhabdu, nama hoggaa Quraana kana dubbisu muraadni isaa guutamuuf Rabbi si haa godhu. Nama hanga jiruu duniyaa tanarra jiru Rabbiin Quraana kanaan adda siin baasin. Yaa obboleessa kiyya Quraana irraa fagaattee jirtu, Rabbi Quraanatti si haa deebise. Yaa obboleettii tiyya ta Quraana dhiiftee Quraana irraa fagaattee jirtu, anaa fi atillee Rabbi Quraana kanarratti Rabbi nu haa jabeesse. Yaa obboleettii tiyya ta Quraana dhabdee jirtu, aboo Rabbiin gara Quraanaa Rabbi si haa deebise. Man araada an yatakallama ma'a Allaahi, namni Rabbii wajji haasa'uu fedhu kottu gara Quraanaadha. Gara Quraanaadha kottu siin jedha Rabbiin. Yoo Rabbii wajji haasa'uu feete kottu Quraana kana qaqarai. Wallaahi wanni akka Quraana Rabbiititti namaa caalaa hin jiru gaa. Isattu guyyattii qiyaamaadhaa shafa'aa sii dhaabbataa, isattu magantaa sii dhaabbataa, isattu guyyattii qiyaamaadhaa fuula Rabbiititti magantaa sii ta'a. Yaa Rabbi, ana qara'uudhaaf yeroo isaa natti gubee, ana qara'uudhaaf yaa Rabbii kiyya nafsiyyaa sheeyxaana gartee nafsiyyaa fi sheeyxaana garraa didee, waan lubbuun isaa feetu jalaa didee, lubbuu isaa anarratti hidhe, yaa Rabbi gartee nagaa isa baasi jedhee, Quraanni kun guyyaa qiyaamaadhaa shafa'ataaf jejanii. Rabbi Quraana kanaan siin adda siin baasi. Yaa nama Quraanni itti ulfaatee jiru, yaa Rabbi, dargaggeessi keenya hamtuudha share godha. Yaa Rabbi kiyya, eeybiidha eeybii nama share gochuuti. Yaa nama eeybii gootu, yaa nama hamtuu nama miidiyaa keetirratti ol baastu, Rabbii kee sodaadhu. Yaa nama viidiyootti dubartiidhaa viidiyoo irraa waraabde obboleettii ta'e salphiftu, Rabbii kee sodaadhu. Yaa obboleettii obboleessa kee viidiyoo irraa waraabdee obboleessa keessa salphiftu, Rabbii kee sodaadhu. Mana Rabbii kana keessa dhaabbadhee si kadhadha, taa'i hamtuu namaa ol hin baasinaa, taa'a. Guyyaan ifi dachiin tun ragaa nurratti baatu dhufaa, guyyaa Feesbuukni ragaa nurratti bahu dhufaa. Guyyaa fuula Rabbii duratti gaafatamuudhaa dhufnu jira. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها جا ربي. وقال الإنسان ما لها، ما للدجي والدجي نباستتني. Wanni ilmi namaa duniyaa tanarratti dalage, duniyaa tanarratti raawwate, waan ilmi namaa walirratti raawwate hunda asbaabti. Subhaanallah, wanta ati dachii gubbaa dhaabbattee hojjettu hunda asii baafti. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Odeessi jaan Rabbiin dachiidhaan waan isin addunyaa tanarratti hojjettan hunda keessanuu, hunda keenyaa Rabbiin ni odeessa gaa. Dachiidhaan odeessi oggaa je'een, dachiin tun takka takkaan as baafti. Waan naafati halkan dukkana irratti hojjennee irra raawwanne hunda kunoo akkanaan na gubbaa taa'e, viidiyoo namaa waraabee kunoo poostii godhe, miidiyaa irratti oliin baasee, kunoo nama kana salphise, nama kana gartee xiqqeessa jettee ragaas irratti ba'uu deemti. Aboo, Rabbii kee sodaadhu. Haadha tee hin salphisin, obboleettii tee hin salphisin, intala tee hin salphisin. Aboo, maaluma taate? Qaamuma san keessaa baate, akkamitti satiree itti qabuu dhabde obboleettii tee? Yaa obboleessa kiyya, obboleettii tee satiree itti qabi. Ilmaan ishiidhaa taka boodaan ishii boodaan dhufan laali. Rabbumaa jedhi, qaama haadha teetii miidiyaa irratti arguun ni feeta? Yaa tan gartee qaama obboleettii teetii naa argi jettuuf wal jalaa fuutanii share gootan, poostii gootan, guyyaa qiyaamaadhaa, guyyattiin qiyaamaa kunoo dhufee jira gaa, nu fuuldura keenya jira. Rabbi haa sodaannu. Aboo, Rabbi haa sodaannu. Haqi yoo bilbila kee keessa jiraate, Rabbi sodaadhu. Yoo hamtuun namaa bilbila kee keessa jiraate, haqi Rabbi suumin sodaadhu. Haqi yaaboo, haqi yoo wanni hamtuun bilbila kee keessa jiraatte, haqi Rabbi sodaadhu. Akkamitti kaameeraa as fudhattee waraabbatta? Akkamitti irraa sawwaratta? Yaaboo, Rabbuma suume sodaadhu. Atuu bilbila kana dhiisuudhaaf deemta, atuu waan kana hunda dhiisuudhaaf deemta, kafana kana hundallee dhiisuudhaaf deemta. Yuutuubii kee dhiisuuf deemta, Feesbuuka kee dhiisuuf deemta, Tiktooka kee dhiisuuf deemta. Yaaboo ammuma toobaa gama Rabbii haa deebinu. Jiruun duniyaa jiruu gabaabduudhaa hamtuu dalayni kheyriidhaan jala haa deemsifnu yaa obboleessa kiyya. Alkayyisu man daana nafsahu aqila namaati jechuun nama gartee of qorate, nama Rabbii isaa dhiifama gaafate, nama osoo Rabbiin wal hin geenye, osoo hin duune duratti maal akka hojjetu, maal akka gartee raawwataa jiru of qoratee of gaafatee du'aafiif qopheesse jedhan, waan eega gartee inni du'e isa fayyadaa dalagate jedhan. Rabbiin ni dandahaadha. Nu hunda keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Yaa obboleettii tiyya, Rabbi muraada kiyyaa fi kee Rabbi haa guutu. Rabbi dandahaadha, karaa ofii jaallate irra Rabbi nu haa kaayyatu. Anaa fi isinillee warruma miidiyaa kana fayyadamu yoo hamtuun teenya jiraatte, aboo hamtuun teenya hin dhabamtu. Yaaboo nama khayriidhaan hamtuu teenya san dhaamsu Rabbi nu haa godhu. Anaa fi isinillee nama hamtuu teenya san dhaamsu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, hamtuun tiyya sirra baay'attee jirti, dogongorri kiyyas sirra baay'atee jira. Yaa Rabbi, haala zabbii naa maarte mana kanaan abbaa na baasuftu malee hin taane. Haala badii tiyya san hunda format delete of biraa gootee tan maleeykan katabtee toogganan dubbadhu maleeykan naqii maleeykan atiiqii fi raqiibiin warra ati gartee ceekuu kiyyarra keessee ajaja kan kee guutanii ati barreessu jettee ka barreessantu jira. Yaa Rabbi, mee halkanuma danaa kana yaa Rabbi na araaramii naa dhagahi. Anaa fi obboleeyyan kiyya zambii teenya yaa Rabbi irra nuu tare. Mana kee keessa dhaabbadhee tan si kadhadhe, yaa Rabbi, duniyaa siin kadhadhe. Ani wanni si kadhadhu, yaa Rabbi, iimaan akka naa kennitu, obsa akka naa kennitu barbaada, akka zambii tiyya naa maartu barbaada. Wallaahi duniyaa siin kadhadhe, yaa Rabbi. Yoo na dhaggan dhufu kana keessatti duniyaa si kadhadhe, atu ana agartaa. Yaa Rabbi, duniyaa kadhadhe ani. Addunyaan gadi jaloodha. Addunyaan ibaadaa ta'etirraa nama jallifti. Yaa Rabbi, addunyaa si kadhadhe. Ani haala zambiin tiyya naa maaramte sii wal ga'uudhaan barbaada. Warra gartee akka kiyyaatitti mana kee kana dheebatanii as dhaabbatuudhaaf dheebuu qaban, yaa Rabbi, ati ni dandeessaa, yaa Rabbi, as fidi. Yaa Rabbi, ni dandeessa, yaa Rabbi. Mana kana haala gartee, yaa Rabbi, mana nuu kennite, sabrii nuu kennite, yaa Rabbi, si dubbaase. Yaa Rabbi, fuula kee dhaabbadhee si kadhadha, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, obboleeyyi lamtuu nama facaasan kana yaa Rabbi qajeelchi. Yaa Rabbi, nama hamtuu nama facaasu kana yaa Rabbi qajeelchi. Yaa Rabbi, qajeellu taati, yaa Rabbi, of beeksisi. Yaa Rabbi, isa dubartii miidiyaa tana irratti, yaa Rabbi, hamilee cabsu yaa Rabbi qajeelchi. Yaa obboleessa kiyya, obboleettii ta'e, ammallee irra deebi'eessi dhaabbadha. Yaa boo, dubartiin qalbiin ishii laaftuudha. Dubartii qalbiin ishiidhaa laaftuudha. Yoo ati waan kana naa ta'e jetteen sumaaf taati. Hadaraa, obboleettii ta'e hin miidhin. Obboleettii ta'eetitti hin taphatin. Jaalalti tun waan nama hin goone hin qabdu. Yoo ati waan akkanaa naa ta'e jetteen sumaaf taati. Ati yaa obboleettii nama dhiiraa miskiina ka waa takka hin beekne ati yoo hadaraa viidiyoo irraa waraabdee Rabbii kee gartee obboleessi kiyya obboleessa kee hin salphisin. Abbaa mana keetii nama sii ta'uu danda'u hin salphisin. Rabbii sinuume sodaadhaa, warri dhiiraa fi dhalaadhaa ka viidiyoo walirraa waraabdanii ol kaayyattan, yaaboo maaluma gaa maaluma gaafa maleeykan gartee iqraa kitaabaka kafaa binafsika alayka alyawma hasiiba qara, yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, har'a kunoo galmeen tantee tanaa qara'ii guyyaa Rabbi siin jedhu. اقرأ كتابك كفى بنفسك عليك اليوم حسيبا قرأ kunoo har'a kitaabni kan kee kana, kitaabni kan kee hoggaanii fi galmee waraqaa takkittii sitti as banan baddal basarii gahaa bar guddinni isaadha. Subhaanallah, kunoo laalii galmeen tantee asirra jirtidha wanti ati hojjette. Allahu akbar! Hamtuu namaa facaasina, hamtuu namaa waraabina, hamtuu namaa olii gadi noofina. Rabbii sinuumi sodaadhaa ta'a, hamtuu namaa hin waraabina. Ta'a Rabbii zunuuba sodaadhaadha. Duniyaa tanarraa deemu yaana yaa obboleeyyan kiyya. Toobaama gama Rabbii deebi'a. Yoo ammuma toobaa naafat hin deebine maaluma taana. Rabbuma sodaadhaa dhiisaa waan viidiyoo waliin waraabinaadha. Rabbi isinuume sodaadhaa dhiisaa viidiyoo waliin waraabinaadha. Yaaboo Rabbuma isinuume sodaadhaa. Ta'a Rabbii guyyattii qiyaama. Siboo anuu isin sattaree maaliif wali gabbaaftan jaabar. Yeroo sii fi ishiin wajji haasoytan. Yeroo sii fi ishiin qaama walii ilaaltan san sii fi ishii qofaa bar sii fi ishii fi Rabbi qofa. Ilmi namaa isin hin argu. Meetunuu dhokattanii dalaydanii. Garuu immoo Rabbi irraa dhokanne waan dhokattanii dalaydan san maaliif ilma namaatti dirrii wal gabbaaftan? Yoo achi as deemtanii yaa Rabbi dhiifama nuu godha yoo jettan Rabbi isiniif dhiifama godha. Maaliif wal salphiftan? Maaliif gartee aboo ani waan hin jedhu hin beeku. Wallaahi hadaraa Rabbiin isin qabe dhiisa. Dhiisa hamtuu walii waraabinaa dhiisa. Dhiisa Rabbi sodaadhaa dhiisa. Rabbi sodaadhaa dhiisa. Rabbiin isin qabe dhiisa. Rabbi isin qabee dhiisa. Dhiisaa Rabbiin isin qabee dhiisa. Mee dhiisa hamtuu namaa irra deebitanii waan waggaa namni irraa tawbate waan namni irraa araarama kadhate. Yaa Rabbi alhamdulillah jedhee irraa Rabbi araarama kadhate. Waan namni irraa istighfaara godhe hamtuu namaa tabara dheengaddaa yaa atiin sheer goote. Aboo dalag aboo Rabbi si haa qajeelchu mana Rabbii keessa taa'ee si abaaruu hin fedhu ani. Ati nama muslimaati Rabbi of si haa beeksisu. Rabbi of si haa beeksisu. Allah Rabbi of si haa beeksisu. Rabbi of si haa beeksisu. Waan namni irraa toobate, waan namni irraa fuula Rabbii dhaabbate. Ati ajandaa miidiyaa irraa guddifachuudhaan nama Rabbitti amane taatee maaree ganda saniitu irra bareeda. Maaree ganda saniitu irra bareeda. Ayyaa xiqqeenya, ayyaa salphina, ayyaa dubartii, ayyaa warra gartii, warra hamtuu jala taa'ee dhaggeeffatu. Maaluma teessan, maaluma Rabbii keessaniif jechuu teessan. Maadaa taquulu lirabbika ghadaa, maaluma Rabbii keetiin jechuu teessan. وإذا استدعاك ربك للحساب wayta Rabbiin qorannaadhaaf gartee si ama. Walaa tanaamu caynaaka anil laddaati ijiti tantee immoo waan halkan sitti bareeddu irraa hin raftu immoo yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya Rabbi dogongora kiyyaa fi keetillee Rabbi dhiifama nuuf haa godhu. Rabbi dogongora kiyyaa Rabbi dogongora kiyyaa fi keessanillee Rabbi dhiifama nuuf haa godhu. Yaa boo anillee dilaawaadha. Rabbi istiqaamaa Rabbi naaf haa kennu. Yaa Rabbi istiqaamaa naa kenni. Yaa Rabbi istiqaamaa naa kenni. Obboleeyyan jechaan na darbatan hunda isaanii yaa Rabbi an dhiifama godheetiif hin jira. Yaa Rabbi anaaf dhiifama naa godhu. Yaa Rabbi nama namaaf dhiifama godhee ati isaaniif dhiifama gooturraa yaa Rabbi nu taasisi. Ilmi namaa yoo ati dhiifama naa godhi jettee sii dida. Yaa Rabbi anillee nama san nan taasisini. Yaa Rabbi nama gartee namaaf dhiifama godhurraa yaa Rabbi nu taasisi. Nama yaa Rabbi inni namaaf dhiifama godhee atilleen isaaf dhiifama gootuuf irraa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi halkan kun halkan sa'aatii 7f deemna halkan sa'a walakkaadha jirra. Mana kan kee keessa jirra. Yaa Rabbi salaatul leeylii salaannee yaa Rabbi si kadhanne. Rabbi kiyya in dandeessa. Yaa Rabbi ati nuuf awwaadhu. Yaa Rabbi nuuf awwaadhu. Yaa Rabbi haadha fi abbaa kiyya yaa Rabbi asin naa dhaabe. Yaa Rabbi haadha mana kiyya asin naa dhaabe. Yaa Rabbi anaa fi ana barana kophaa as dhaabde yaa Rabbi amata anaa fi ishii as dhaabe. Amata anaa fi intala tiyya ta amma naa kennite tana yaa Rabbi asin nuu dhaabe. Yaa Rabbi asin nuu dhaabe. Yaa Rabbi kiyya asin nuu dhaabe. Yaa Rabbi isa kadhadhe intala tiyya yaa Rabbi. Intala diinii barattu. Intala yaa Rabbi ani irraa yaa Rabbi kiyya namaaf fakkeenya taatu. Ta sababa ishiitiin maqaan kiyya ol ka'u. Yaa Rabbi hin dandeessa yaa Rabbi akkas naa taasisi. Yaa Rabbi diin irratti naa guddisi. Yaa Rabbi diin irratti naa guddisi. Maqaan ishii Aishaadha yaa Rabbi. Aishaa ta hadiisa barattee odeessitu yaa Rabbi naa taasisi. Aishaa ta hadiisa barattee itti dalaytu itti hojjettu yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi intala barakaadha yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi intala barakaadha yaa Rabbi naa taasisi. Itti aansee ilma barakaatillee yaa Rabbi naaf kenni. Nama yaa Rabbi anaa fi fakkaatota kiyya yaa Rabbi ni dandeessa ilmaan gaggaarii saaliya nu kennite. Yaa Rabbi, warra ilmoo ofii seeraan guddifatee, seeraan barsiifatee, seeraan, yaa Rabbi kiyya, gartee leenjifate, yaa Rabbi nu taa'is. Yaa Rabbi, haadha mana keenyaallee, yaa Rabbi, nama miidhu nu hin taa'isin. Nama haadha mana ofii miidhu, yaa Rabbi, nu hin taa'isin. Nama iccitii haadha mana ofii ol baasu, yaa Rabbi, nu hin taa'isin. Nama haadha mana ofiidha, yaa Rabbi kiyya, miidhu nu hin taa'isin. Yaa Rabbi, nama haadha mana ofii irraa du'aa fudhatu, yaa Rabbi, nu taa'isi. Yaa Rabbi, nama mana haadha mana ofii irraa du'aa fudhatu, yaa Rabbi, nu taa'isi. Yaa Rabbi, ishiin haadha manaati ishii, yaa Rabbi, miskiina, qalbiin ishiidha, yaa Rabbi kiyya, darreedha. Yaa Rabbi, ishiin humna hin qabdu, nama ishiirraa du'aa fudhatu, yaa Rabbi, nu taa'isi. Yaa Rabbi, anoo sababaa du'aa ishiititti nan dhufe. Yaa Rabbi, yoo dhugaa dubbanne, yaa Rabbi, anoo sababaa du'aa ishiitiin as dhufe. Sababaa du'aa ishii, yaa Rabbi, halkan guyyaa naa boo'uutiif jecha, naaf jecha, yaa Rabbi, waa meeqa taate. Yaa Rabbi, naaf cinqamte. Yaa Rabbi, ati ni dandeessa. Yaa Rabbi, nama sababaa ishiitiin, yaa Rabbi, kunoo as dhaabbadhe irraa tokko du'aa ishiidhaatiin, yaa Rabbi, obboleessa kiyya asliidhaan hangafee. Yaa Rabbi, osoo ishiin du'aa inni duuba jiraatu baatte, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ni dandeessa. Muraada ishii, yaa Rabbi, naa guutiif. Muraada ishii, yaa Rabbi, naa guutiif. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, hin dandeessa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, haadha tiyya umrii naa dheeras, abbaa kiyya umrii naa dheeras, haadha akka haadha tiyyaa, yaa Rabbi, umrii naa dheeras, abbaa akka abbaa kiyyaa, yaa Rabbi, umrii naa dheeras. Yaa Rabbi, umrii naa dheeras. Obboleessa akka obboleessa kiyyaa, yaa Rabbi, yaadaa muraada isaa naa guutiif. Obboleettii akka obboleettii tiyyaa, yaa Rabbi, muraada ishii naa guutiif. Akka ishiin barbaadde olitti, yaa Rabbi, naa ta'eef. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, shamarran tun miskiina. Yaa Rabbi, ati ni dandeessa. Yaa Rabbi, shamarran biyya Arabaa, yaa Rabbi, dhaga'i. Yaa Rabbi, dhaga'iif. Yaa Rabbi, dhaga'iif. Yaa Rabbi kiyya, ta'u osoo mana madaammiidhaa dalayduu ifaan itti qabatee jira. Yaa Rabbi, ni dandeessa. Miyyoo san, yaa Rabbi, rahmatan gaggariif. Yaa Rabbi, miyyoo dhiyoo tana addunyaan guutuun agarte, yaa Rabbi, ta'u osoo ishiin nyaata kushiinaa keessaa dalayduu, yaa Rabbi, banziilli itti qabate. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, haadha ilmaaniiti. Yaa Rabbi, jannataan gammachiisi. Yaa Rabbi, si kadhadhee jannataan gammachiisi. Ofirraan jirjira jettee, yaa Rabbi, lubbuu ishiitillee dhabde. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, obboleettii san jannataan gammachiisi. Yaa Rabbi, miyyoo san jannataan gammachiisi. Yaa Rabbi, miyyoo san jannataan gammachiisi. Yaa Rabbi, shamarran biyya Arabaa kana ga'e irraa jedhe. Yaa Rabbi, ijoollee tana ga'e irraa jedhe. Yaa Rabbi, gariitanii dalagatti wanti takka walirra ishiif hin kaayamtuuf. Yaa Rabbi, tammanni irraa diigamee jira. Yaa Rabbi, ta qalbii cabxee jira. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, jireenya jaraa, yaa Rabbi, ga'e irraa jedhe. Yaa Rabbi, ga'e irraa jedhe. Yaa Rabbi, ga'e irraa jedhe. Hadaraa, dubartii tana hin abaarina. Hadaraa, yoo isheen hamtuu hojjettellee hin abaarina. Rabbuma isinuu sodaadha, hin abaarina. Amaanaa rasuulaati, hin abaarina. Yaa Rabbi, dhiira biyya Arabaa, yaa Rabbi, muraada isaanii guutiif. Yaa Rabbi, muraada isaanii guutiif. Muraada jaraa ni beekta, yaa Rabbi, guutiif. Yaa Rabbi, muraada jaraa, yaa Rabbi, guutiif. Yaa Rabbi, muraada jaraa, yaa Rabbi, guutiif. Yaa Rabbi, muraada jaraa, yaa Rabbi, guutiif. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Tana irra caaltuun du'aa rasuula jedhi bakka jirtu, du'aayin tattana caaltaan jirtu bari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Irra caaltuu du'aayiiti bar godhi. Du'aayii tan of biratti jedhi mi ana wajjin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, duniyaa irratti jireenya gaarii nu jiraachisiga, akhiratti illee, yaa Rabbi, jireenya gaarii nu jiraachifadhu. Yaa Rabbi, qaama keenya kana, yaa Rabbi, ka gartee jahannam seenuu miti, ka jannata seenu, yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, ni dandeessaa. Nama si kadhatee sirraa waa argatu, ka hogguu waggayyuu hulaa teetirra deddeebi'u, ka gartee ulaa tantee gartee sitti dhadha'u irraa hin qaanfanne. Ka Rabbiin rabbummaa kee beeke, ka si gabbaru, ka si sodaatu, ka suma qofa yaa Rabbi eeggatu, ka suma qofa yaa Rabbi abdatu, ka suma qofa irratti hirkatu, yaa Rabbi isa akkasii san irraa yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Gabricha hoggaa rakkate, hoggaa cinqate, hoggaa rakkoon itti jirtu, hogga gammadellee, hogga argatellee gamuma kee dheessu, gamuma kee deebu yaa Rabbi nu taasisi. Nama hoggaa rakkate, hoggaa cinqate, hoggaa gartee waywaate, hoggaa gartee musiiban itti buutellee ka galata siif galchu, ka gartee siif shakkaru yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Nama gartee yaa Rabbi suma argatuu kanaanuu jireenyi itti toltu yaa Rabbi, kasuma argatuudhaan gammadu, kasuma argatuudhaan jireenya gaarii jiraatu, hayaatan xayyibaa jiraatu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeessaa. Warra biyya Itoophiyaa keessa taa'e du'aayii nutti deeffatu jira. Adaraa oggaa mana Rabbii san dhaabbatte jedhee du'aayii natti waywaatu jira. Yaa Rabbi, muraada isaadhaa ni beeyta. Muraada obboleessa kiyya sanii yaa Rabbi naa guuti. Hadaraa jedhee natti dhaabbate. Anoo miskiina keeti, anoo ofiifuu dilaawaadha, dilaawaadhaatiittu sitti dhufe. Mee dura zambii tiyya naa maari, akka huccuu abujadii dhiqan sanitti, akka huccuu abujadii gartee akka huccuu adii addaate sanitti yaa Rabbi. Mee akkasitti dilii tiyya narraa dhiqi yaa Rabbi, na addeessi yaa Allah. Yaa Rabbi, araarama keetiin sitti deebi'a. Yaa Rabbi, miskiinni Itoophiyaa du'aa'ii natti deeffate, obboleessi Itoophiyaa du'aa'ii natti deeffate, obboleettiin Itoophiyaa du'aa'ii natti deeffatte. Obboleettiin biyya Arabaa fi biyyoota garaagaraa jirtu hunda isaanii natti deeffatan. Yaa Rabbi, naa dhageef yaa Rabbi yaa Allah. Akka haala kiyyaan laalinii, ani gartee dilaawaadha yaa Rabbi, waa meeqan raawwadhe, waa meeqan hojjedhe. Yaa Rabbi, akka dilii tiyyaan laalin yaa Rabbi. Akka maasiyaa tiyyaa hin laalinii, akka dogongora kiyyaa hin laalinii, mee rahmatuma kee bal'aa saniin na laali, rahmatuma kee sanii na laali. Anuu rahmata keetiin abdadhe, anuu rahmata keetiin bakka tanaas dhufe yaa Rabbi. Obboleeyyan kiyya san yaa Rabbi, muraada isaanii naa guutiif yaa Rabbi, muraada isaanii naa guutiif. Nama abbaan jalaa dhukkubsatee jira, nama obboleettiin jalaa dhukkubsattee jira, yaa Rabbi ati naa fayyis yaa Rabbi. Gartee nama qabeenyaan mokkarame, nama rakkoo garagaraatiin mokkarame, yaa Rabbi ati naa ni dandeessa, yaa Rabbi muraada isaanii naa guutiif. Suma kadhadhaa, sumattan booyaa, yaa Rabbi kiyya ni dandeessa. Qalbii tiyya keessa na arganiidhaaf wanni takka illee, wallaahi ati ana agartaa yaa Rabbi, wanni akkasii sun na keessa hin jirtu. Onnuma tiyyarraan si kadhadhe yaa Rabbi, isaanii sanii naa dhaga'iif yaa Rabbi. Hadaraa yaa Rabbi, obboleeyyan san naa owwaadhu, milikkata du'aa'ii tiyyaa yaa Rabbi tanan isaaniif kadhadhe yaa Rabbi na argisiisi yaa Allah. Milikkata obboleeyyan kiyya sanii kadhadhe yaa Rabbi na argisiisi yaa Rabbi. Tatakkaa rakkoo ilma namatti himattee hin beeyneetiittu keessan dhibeenatti boo'ee sagalee ishii san dadhabadhee sitti dhufe yaa Rabbi. Yaa Rabbi, sagalee ishii natti ergite ni beeyta yaa Rabbi, ati naa dhaga'iif yaa Rabbi. Obboleettii kasiisan naa dhaga'iif yaa Rabbi. Obboleessa akkasii sanii natti dhaabbatee natti waywaatee yaa Rabbi naa dhaga'iif. Obboleettii tiyya san yaa Rabbi naa dhaga'iif. Yaa Rabbi, obboleettii tiyya san duratti dhaabbate yaa Rabbi kiyya ni dhageessa. Sagalee ishiin natti ergite ni beekta yaa Rabbi. Boo'icha ishiin natti boochee yaa Rabbi ni beekta, yaa Rabbi naa dhaga'i. Yaa Rabbi, abbaa furmaataa sihi yaa Rabbi. Ta bakka dhabdee jirtu, ta akka dhabdee jirtu, ta rakkattee jirtu yaa Rabbi bakkatti naa godhi. Ta akka dhabdee jirtu yaa Rabbi akka naa godhi. Akka yaa Rabbi itti malatti naa dhahiif. Malli keetumaa gaariidha yaa Rabbi, sumaan mala lamaadha. Ilmi namaa mala lamaa dhahuu hin danda'u. Himee obboleessa kiyya. Malan dhabee mala naa dhahi jettee natti waywaatte yaa Rabbi kiyya sitti waywaadhe yaa Rabbi, ta mala dhabde. Ta akka dhabde yaa Rabbi akka naa ta'iif. Ta bakka dhabdee jirtu cinqamtuu jira yaa Rabbi bakkatti naa godhi. Yaa Rabbi, ta muraada ishiidhaa ta muraada natti deeffattee jira, Rabbi muraada ishiidhaa Rabbi naa guuteef. Ka muraada natti deeffatee jira, Rabbi muraada naa guuteef. Yaa Rabbi, nama tokko natti waywaatee natti boo'ee ni beeyta. Yaa Rabbi, ilma dubrii kiyyaati, ilma eessuma kiyyaati, ilmoo waggaa 14 hin arganne. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Yaa Rabbi, kan sababaa ilmoodhaati, yaa Rabbi, cinqamaa jiru jira. Yaa Rabbi, ilmoo hin arganne, hiriyaan isaa ilmoo argattee jirti. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Yaa Rabbi kiyya, maqaa isaa yoo nasiibe ni beeyta. Yaa Rabbi, jeeran Aadam tokko ilmoo naa kenniif. Obboleeyyan lamaanii jarri lachuuti. Yaa Rabbi, obboleeyyan kaan ilmoo kenniteetii fi lamaan kaan ilmoo dhoorgatte. Yaa Rabbi, maaluma ta'a? Yaa Rabbi kiyya, mee maaluma? Yaa Rabbi, maaluma isaanii murteessite? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ka sababaa ilmootii jaarsa fi jaartii ka silaa adda bahuu hin feene, yaa Rabbi, adda baantu jira. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, maaluma hireen akkanaa? Yaa Rabbi, yaa Allah, tun hundinuu murtii teeti. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Nama, yaa Rabbi, ilmoodhaan akka malee, yaa Rabbi kiyya, hamilee cabee mataan isaadhaa gadi godhame. Yaa Rabbi, ka ilaa hanga har'aatitti, yaa Rabbi, gammachuu takka argatuun beeyna jira. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Nama garii addunyaa itti kenniteet ilmoo dhoorgatta. Yaa Rabbi, isa sanni beeyta. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Yaa Rabbi, Nabiyyallaa Zakariyaadhaaf yaa Zakariyaa jetteeni itti dubbatte, kan Yahyaa kenniteef. Ani yoo dulloomaadha, ani gartee nama dulloome. Yaa Rabbi, jaartin tiyyalleen tamasheente tawaa ilmoo argattuu miti, mee akkamin taha jedheeti gabrichi kan keessatti waywaate. Yaa Rabbi, ati booda baay'ilama waadaa seenteefi ilma gartee takkaa maqaan isaa as dura ittiin moggaafamee hin beeyne aboo sanin sii kenne jetteen itti dubbattee, gabricha kee, yaa Rabbi, dhugoomsitee gabricha keetiif taate. Yaa Rabbi, nama sanillee mee, yaa Rabbi kiyya, ni dandeessaa maqaatummaan itti naan moggaase. Yaa Rabbi, ilmoo akkasii naa kenniif. Ka boodarra Nabiyyallaa Zakariyaa ilmoo kenniteef, yaa Yaxyaa khuzil kitaaba biquwwa jetteen, yaa Yaxyaa, kitaaba kana qabadhu, harka lamaani aboo qabadhu jetteen. Yaa Rabbi kiyya, ni dandeessaa mee nama akkasiise. Yaa Rabbi, nama ilmoo dhabee jira. Yaa Rabbi, warruma dubrii kiyyaati, warruma eessuma kiyyaati, ilmaan eessuma kiyyaati. Yaa Rabbi, tokko kunoo ilmoo waggaa meeqa dhabee kunoo biyya Suudii tana jira. Jaartin isaa ta'e isa sababaa ilmootiin adda bahan kunoo nama biraa heerimtee kunoo ilmoo argatte, ishiin isaa ilmoo hin arganne. Yaa Rabbi, ta biraa fuudhe kunoo ilaa gammatte, tanarraa ilmoo hin arganne. Maaluma? Yaa Rabbi, mana kee dhaabbadhee tan si kadhadhe. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif, naa gammachiise. Yoo rakkoon isa biraan taate, yaa Rabbi, ni dandeessa. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif, naa gammachiisi. Yaa Allah, Rabbi, si kadhadhee ilmoo naa kenniif, naa gammachiisi. Yaa Allah, obboleessa isarraan dhalatallee maalumaaf dhoorgatta? Yaa Rabbii kiyya, hangafallee dhoorgattee obboleessa isatti aanu irree dhoorgatteere. Yaa Rabbi, murteen tun hundinuu teeti. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Yaa Rabbi, isaan hundi du'aayee natti hin deeffanne, warra boollaa kiyyaati, warra eessuma kiyyaati. Yaa Rabbii kiyya, ni dandeessaa sitti waywaadhe, manuma kee kana dhaabbadha. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif ilmoo. Yaa Rabbi, ni dandeessa. Yaa Rabbi, fakkaattota akka isaanii hedduu jira. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Yaa Rabbi, namni hoggaa ilmoo dhabe, yaa Rabbi, qalbii cabaa abbaa imaluun naan jaanee nan ergadha jedhee cinqamaa. Yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif. Rabbi, har'a sitti waywaadhe. Rabbi, har'a abdii teetiin asii na kaaftu malee, yaa Rabbi, ilmoo tana, yaa Rabbi, naa gammachiisi gaa sitti waywaadhe. Yaa Rabbi, obboleeyyan lamaan wal wattee ilmoo yaa Rabbi, ilmoo naa kenniif, yaa Rabbi. Yaa Rabbi ilmoo dhaabattiif yaa Rabbi. Yaa Rabbi nama ilmoo dhaachi qabee jira yaa Rabbi ilmoo dhaabattiif yaa Rabbi. انت حطيت في الباب، انا ايه اللي انت بتقوله؟ يا ابني دي اسمه تمثيل، دي اسمه تمثيل، ما تمثلش. Rabbi isa kadhadhe yaa Rabbi. Yaa Rabbi isa kadhadhe ilmoo dhaabattiif yaa Rabbi. هو الكلام. Yaa Rabbi ilmoo dhaabattiif yaa Rabbi. Yaa Rabbi arre akka diliitii yaa hin laalile kadhadhe irra isa kadhadhe kana yaa Rabbi. Kadhadhe irra obboleeyyiin kiyyaa kadhadhe kana yaa Rabbi naa dhagaye. Rabbi kiyya naa dhagaye wanni sitti ulfaatu jiru Rabbi kiyya naa dhagaye. Rabbi kiyya akka rahmata keetii rahmata kee bal'aa san abdata gabroonni kan gadi yaa Rabbi naa dhagaye. Rabbi isin haa dhaga'u. Obboleeyyan Rabbi isin haa dhaga'u. Ulfaadhaa naa ganaa galatoomaadha. Rabbi yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa guutu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربي muraada keessan isin haa guutu. Rabbi akka niyyaa teessanii Rabbi isin haa ta'u. Ulfaadhaa ulfaadhaa galatooma. Adaraa bakka jirtanitti obboleeyyessanii sababa obboleeyyeessan yaadadhuuti tokko mataan na dhukkube du'aayeen naa kadhadhaafi du'aayeen naa kadhadhaafi Rabbi akka ilmoo kennuuf. Rabbi hunoo namni qiimaa ilmoodhaa beeku ilmoo ofii hin darbu. Teenya yoo diqaalaa argatte illee lafatti itti darbitee biraa deemti. Gabroonni Rahmaan immoo ilmoodhaaf waywaatan ilmoodhaaf Rabbitti iyyatan. Ani waan santu baay'ee natti dhaga'ame ulfaadhaa galatooma. Rabbi muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.